Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya bitoota 28 bara 2023 hojii misirraa hojjuu isinitti himnaa oduu waliin ani baak jiraatiin hidhattoota Oromiyaa keessa socho'an waliin mari'achuuf ji'a kana keessa qunnamuuf irra deddeebiin yaallus argachuudhaaf ni jedhan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad Caaltuu Fayyisaa dabalata qabdiin. Yaa'ii idilee mana maree bakka bu'oota uummataa 11ffaa kibxata bitootessa 28,2023 gaggeeffame irratti ministeerri muummee Abiyyi Ahmad gaaffilee miseensota irraa ka'aniif deebii kennaniiru. Ministeerri muummee yaa'ii paarlaamaa kanarratti gabaasa hojii mootummaa ji'oota ja'an darbanii ni dhiyeessu jedhamee eegamaa ture. Haa ta'u malee dursanii gabaasa dhiyeessuu dhabuu fi gabaasa kana barreeffamaan argachuu dhabuu miseensonni mana maree kanaa komataniiru. Gaaffileen dhimma nageenyaa, malaammaltummaa, qaala'insa jireenyaa fi misoomaawwan bu'uuraa akkasumas dhimma weerara daangaa fi buqqaatii lammiilee ilaallatan miseensota irraa dhiyaataniiru. Mootummaan qaamolee hidhatanii naannoo Oromiyaa keessa socho'an kan maqaa shanee jedhuun waamu kan isaan waraana bilisummaa Oromoo jechuun of waaman shororkeessummaan farrajus rakkoo gama kanaan wal qabatee mudatu marii nagaan furuuf ejjennoo akka qabu dhiyeenya ibseera. Rakkoo jiru mariidhaan furra jechuu malee bu'aan qabatamaan argame hanga yoonaa hin jiru kan jedhan miseensonni paarlaamaa mootummaa yoom waan dubbatu kana hojii qabatamaan agarsiisa jechuun gaaffii gaafataman irratti deebii kennaniiru. Muummeen ministeera Abiy rakkoo jiru mariin furuuf koreen itti aanaa paartii badhaadhinaan durfamu hundaa'ee hojiitti jira kan jedhamu muummeen ministeera Abiy ji'a darbe kana keessa yeroo 10 ol yaa'ii taasifneerra. Garuu gareen kun bakka tokkotti kan qindaa'e waan hin taaneef hojii qabatamaa hojjechuu hin dandeenye jedhan. Adeemsi marii nagaa kun mootummaa naannoo Oromiyaatiin qindaa'ee kan jedhu dogongora ta'uu fi sadarkaa paartiitti mari'atanii akka murteessanis ibsan. Nuti gama keenyaan rakkoo kamuu akka nagaan furamu feena ni hojjennas garuu nageenya uummataa eeguuf ammallee tarkaanfii nageenyaa eegsisuu cimsinee itti fufna jedhan. Haa ta'u malee marii nagaa wal qabatee hanga ammaatti qaamni isaan dubbise akka hin jirre hidhattoonni BBC'tti himanii turan. Ministeerri muummee Abiyyi TPLF shanee hidhattoota Beenishaangul Gumuzii fi kan hunda waliinuu rakkoo jiru nagaan furuu cimsinee itti yaafufnu jechuun miseensota paarlaamaa gaafataniiru. Aangoo gadhiisii osoo hin taane aangoo gadhiisnaa wayyee jechuun ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad miseensa paarlaamaatiif deebii deebisan guutuun isaa akka taanutti dhiyaata. Miseensonni paarlaamaa yaa'ii idilee 11ffaa mana marichaa irratti gabaasa mootummaa ji'oota ja'a bara bajataa irratti wal ga'aniiru. Ministeera muummee Abiyyi Ahmad gaaffileen ciccimoon kallattiin dhiyaataniifii turan. Isaan keessaa miseensi paarlaamaa tokko muummichi akka ministeera muummee duraanii obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny akka aangoo gadhiisan gaafatan. Gaaffileen miseensonni paarlaamaa kaasan ijoon dhimmoota akka hanqina nagaa fi tasgabbii guutuu biyyattiitti akkasumallee qaala'insa jireenyaa fi hanqina bulchiinsa gaarii fi misoomaatu baay'inaan ka'e. Miseensi paarlaamaa paartii mormituu sochii biyyaalessaa Amaaraa bakka bu'uun miseensa paarlaamaa kan ta'an obbo Kiristiyaan Taaddalaa rakkoowwan akka sarbama mirga namummaa biyyattii keessatti deemaa jiran jedhe kaasuun muummee ministeera Dr. Abiyyi fuulduratti aangoo gadhiisuuf yaada jiraachuu fi dhiisuu irratti ifaan gaaffii gaafatanii jiru. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad deebii gaaffii miseensa paarlaamaa kanaaf kennaniin akka jedhanitti aangoo gadhiisii osoo hin taane aangoo gadhiisna wayya jedhan. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi miseensi paarlaamaa paartii mormituu bakka bu'an kun aangoo koree dhaabbii hojii raawwachiiftuu akka qaban ibsuun ana qofa osoo hin taane walumaanuu gadhiisnu soo jettee gaarii ta'a jedhaniiru. Dabalataanis ministeerri muummee gaaffii mootummaan isaan hoogganaa jiran Oromiyaa Itoophiyaa irraa kutuun Itoophiyaa diiguuf deemaa jira jedhamee fi yeroo deebii kennan gaaffii kanaan qoosaa gaarii bara kanaa godheen fudhadha jedhaniiru. Sababni isaas mootummaan nuti hoogganaa jirru Itoophiyaan akka hin diigamnee fi dhiibbaa keessaa fi alaa qolachuu fi gatii qaalii kaffalaa turre amma immoo Itoophiyaa sodaa diigumsaarraa walaba baatee jirti jedhan. Muummichitti dabaluun Itoophiyaa waan jaallannuu fi Oromiyaa buqqisuufis fedhii hin qabnu biyya diiguufis kaayyoo hin qabnu diiguu yoo barbaanne ammoo qaamni nu ittisu kamtu jira jedhan. Hiriira mormii Keeniyaatti wixata kaleessaa gaggeeffame irratti namoonni hedduun gareedhaan qindaa'uun ooyiruu pirezidaantii duraanii Uhuru Keeniyaattaa ibiddaan gumuun dhaga'ame. Gadaa Bultuum dabalata qaba. Hiriira mormii Keeniyaatti wixata kaleessaa bitootessa 27 gaggeeffame irratti namoonni hedduun gareedhaan qindaa'uun ooyiruu pirezidaantii duraanii Uhuru Keeniyaattaa ibiddaan guban. Namoonni kunneen hiriira biraa deeggartoonni paartii mormitootaa gaggeessan haaloo ba'uuf kana raawwachuutus himamee jira. Gaazexeessaan BBC handaara magaalaa Naayiroobii ooyiruun kun jiru ture akka ijaan argetti namoonni mooraa cabsanii seenuun hoolotataa turanii jedhe. Iddoo sana yeroo sanatti poolisiin hin turre namoonni saamicha kana raawwatan hedduun guraadees qabatanii
turaniiru jedhe. Kana malees gareen isaanii mukkeen jijjigsaa turanii namoonni bakka sana turan kaanis ooyiruu kanatti akka duudan dubbateera. Dhaabbileen daldala naannawaa ooyiruu kanaa fi giddugala magaalittii cufaatti oolanii jedhe. Kana malees warshaan boba'aa dursaa mormitoota Raayilaa Odingaa haleelamuun dhaga'ameera. Aab Uhuru Kenyaatan waliin horsiisonni cimsatanii kan jiran Aab Raayilaa Odingaa saamicha ooyiruu Uhuru irratti raawwate kan qindeesse mootummaadha jechuun BBC'tti himan. Mootummaan Keniyaa hanga ammaatti himata kanarratti waan dubbate hin qabu. Filannoo booda okkorri wayita dhalatu Keniyaadhaaf waan haaraa miti. Aleellaa fi saamichi qabeenya qondaaltota irratti raawwatu garuu waan ta'e hin beekne. Hiriira mormii kanarratti yoo xiqqate lubbuun nama tokko darbuun kun kan mudate iddoo deeggarsa warra mormitoota akkaan qabu lixa Naayiroobii Kiisumuu keessatti jedhame. Bakka kanatti hiriirtonni gommaa gubuun daandii cufnaan poolisoonni ammoo aara imimmanessuus dhukaasaniiru. Hiriirri akkanaa kun torbee darbe wiixata eegalee ergasii hanga ammaatti lubbuun namoota 3 darbuunis dhaga'amee jira. Kutaa Naayiroobii keessa bakka Raayilaa Odingaa deeggarsa olaanaa keessatti qaban kan taate Kibeeraa keessatti wayita hiriirtonni dhagaa darbatan poolisoonni ammoo aara imimmanessu dhukaasuun miidhaa geessisan. Paartileen morkitootaa walitti qindaa'uun hiriira mormii gaggeessaa jiranii fi maqaa Azimoo laa Umoojaa jedhamuun socho'aa kan dursan Raayilaa Odingaa hiriira kan jalqabaa ji'a kana eegaluuf karoorsanii turaniiru. Kaayyoon hiriira kanaa qaala'insa jireenya furmaanni akka kennamu akkasumas mootummaan pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoon seera qabeessa akka hin taane mul'isuudha jedha. Wiiliyaam Ruutoon filannicha mo'achuu kan murteesse mana murtii biyyattiitti. Raayilaa Odingaa garuu filannicha waliin dhaabamuun sagalee hatameera jechuun ittuma jechaniiru. Kanaaf jecha torbeetti yeroo lama wiixataa fi kamisa yeroo hundaa hiriirri mormii akka jiraatu waamicha dhiyeessanii jiru. Ministeerri ittisa Jarman taankiiwwan Leopard 2 jedhaman yeroo jalqabaaf Yukireenitti ergite. Taankiiwwan qara haaduu jedhaman 18 Yukireenitti kan ergaman erga lammiilee Yukireen akkaataa taankichatti gargaaraman leenji'aniin booda ture. Ministeerri ittisa Jarman Boris Pistorius taankoonni kun dirree waraanaa irratti gumaacha murteessaa ta'e akka qaban nan amanaa jedhan. Taankoonni Challenger 2 jedhaman kanneen Ingiliz irratti ergaman Yukireen qaqqabuunis dhaga'ameera. Yukireen ji'oota muraasan darban meeshaaleen waraana ammayyaa weerartoota Raashiyaatiin loluuf isaan gargaaruu akka kennamuuf waamicha dhiyeessaa turuun ishee ni yaadatama. Mootummaan Yukireen taankiiwwan Leopard 2 jedhaman biyyattii qaqqabuu laachisuun amma yoonatti yaada hin kennine. Haa ta'u malee taankonni Ingiliz irraa ergaman Yukireen seenuunis mirkaneeffameera. Taankonni Leopard 2 jedhaman baay'inni isaanii 2,000tti dhiyaatu biyyoonni miseensota NATO oomishanii itti gargaaraman yoo ta'u taankota ga'umsa olaanaa qaban keessatti eeramu. Biyyi Jarman taankota Leopard 2 jedhaman Yukireeniif dhiyeessurraa duubatti harkifataa erga turteen booda ji'a amajjii darbe biyyattiif dhiyeessuuf walii galte. Kana qofa miti biyya biraas taankiiwwan kana Yukireeniif dabarsanii akka hin kennines dhorkaa turte. Akka seera Jarmanitti biyyi tokko taankiiwwan kana gara biyya Iskaanitti erguuf Berliin eeyyamuu qabdi jedhaman. Ministeerri ittisa Jarman Boris Pistorius akka jedhanitti taankonni kun akkaataa waadaa seenneen yeroo jedhame keessatti michoota keenya Yukireeniif kennameeraa jedhan. Waraanni Jarman lammiilee Yukireen taankiiwwan ammayyaa kanatti gargaaraman torbanoota hedduuf leenjisaniiru. Taankonni Leopard 2 jedhaman kun taankii dirree waraana Raashiyaa T-90 jedhamu waliin kan dorgomu yoo ta'u, taankota biyyoota lixaa kanneen biroo caala salphaatti suphuun kan danda'amuu fi boba'aa kan qusatudha jedhame. Jarman taankota Leopard 2 irratti dabalataan konkolaattota suphaa taankiiwwan kanaaf oolan 2 fi konkolaataa waraanaa 40 Yukireeniif ergite. Kun otoo haala kanaan jiru dubbi himtuun ministeera ittisa Yukireen Iriyaanaa Zolootar taankonni Ingiliz Challenger 2 duraanuu Yukireen qaqqabaniiru jedhan. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu guyyaa har'aaf qopheeffannee xumureetii jirra waan nu daawwattaniif galatoomaa.